Kan hojiin ulfaatee sitti ta'e dhiibbaa, kan guyyaa soomaa hojjettu dadhabaa, abdii hin kutatin wanni kun ni darbaa. Kan yoo biyyi faxaru ati walii gadi fiiduu, faxara kee dhiiftee isaanii hambaa dhiixuu, gaaf tokko ni darba dhiisi abdii kutuu. Ganamarraa kaatee guyyaa sooma ooltee haara hin galfattu akka namaa taatee gahinaaf jedhiimme yaa Rabbi baay'ate. Galanni hin jiru osoo ati dalayduu, isimatti iyya namni manaa hunduu. As qofaa miti hanga biyyaatittuu, jiini dhumatee mallaqan ergitu, waa meeqatu jira osoo kan dubbattu. Arrabaa fi quuxoo hunduma dandeettee, harka ofiitiin hojjetaa kanaaf irraa nyaattee, maal jedhee dubbadha waan jarri kun taate. Tarraaf irraa nyaataa meeqa sooma qabataa, rakkoo ofiin dubbattu waa hunda dhokfataa. Ay obboleessa koo, ay obboleettii, qarshii akka kanaan dhufeen masgiidaan ijaarti, qarshii akka kanaan dhufeen rakkataa gargaarti, jarruu hin qusattu kunoo hin kenniti. Yaa Rabbi guddate birmadhuuf mee ati jara kana irraa meeqa